Hin kama Rabbiittu oli jenneetuma jiraanna malee, kama Rabbiittu oli jennee jiraanna malee. Wallaahi, wallaahi, amantaa kanallee hin jijjiiradha jedhee dheengadda wanti haasaa ture dhimmuma kanaafi, ani dhimmuma kanaafi. Wantummaan amantaa kanas hin jijjiiradha jedhee dheengadda akkasitti miidiyaa gubbatti haasaa ture wantuma kanaafi. Wantuma kanaafi jechuudha. Deemtee yeroo tokko achitti deemtee mana pheenxee yoo ka yaaluu danda'u pheenxee yaaluu haa danda'u jenneeti manni quraanaa eegan danda'amne. Eegan danda'amne manni quraanaa deemee eegan danda'amne bakka pheenxeen haa yaalu jedhee kaan amantaa kootan jijjiiradhan jedhee murteessee ture deeggan. Namni waan baay'ee garatti qabatee jiraataa jira. Bifa keenya qofaa miti. Buzu nagarallee wanta uumamaa jiru waan baay'eetu jira. Jaalala keenya takka jiraachuu hin dandeenye. Hurga nu kaafnee fiilmii san jalqabne irraa kaasee gaafa shaarjatti hiqaa guutu mee hiqaa kanarratti godhamee jira jennee mana keessaa warri mana isaa irraa kireeffadhee jiraadhu arguu dandeessanii hiqaa burcuqoo takka fudhannee hin dhumne andi burcuqoo isaaniis nu wadi ajmaanii gabbaanu እዚህ ነው የገዛነው። Waan hunda asumatti bitannee waan isin argitan guutuu qumsaaxiniin kun waan hiikamee kophaa kophaa isaa waan tuufamtuu irra hin jiru jennee achitti xaragnee dhiqneeti kan dhumne. Achi booda waan qabnu hunda Shaarjaa keessatti dhiifnee dhumne. Mana sanitti dhiifnee hiqaa san achumatti gannee biraa dhiifnee dhumne. Gaafa as gallu hiqaa tokko malee as galle minxaafii asitti bitannee biddiliisii uffannee bullu እዚህ ነው የገዛነው። Biddiliisii raasuu እዚህ ነው የገዛነው። Irraa qabannee as galleen hin jiru. Wama achitti yoo waa itti godhamee jiraate mana san keessa illee jennee sodaanne. Hagas dhume ደግሞ የባባሰ itti baay'ate. Harkumaan ufuduu jammarte, ufumaa uf ajjeesuudhaaf kiniinii nyaachuu jammarte. Nagaan osuma rafnee akkanatti ciifnu ishimaa bakka deebitee uf cirtu arga, ishimaa deebitee uf nyaattuun arga. Halkan guutuu maali rakkummaan kun? Maali badimmaa nagana nu uumne maaliidha? ምን አጠፋን? ያጠፋው ነገር አለ? Wantummaan balleessine gonkuma jira? Oromoo nutti hima. Egaa amantaan keenya, qur'aanni keenya egaa yaaluu hin dandeenye gara amantaa pheenxeedha. Asirratti paasterii tokko chanatti dhufuun dhabe. Paasterii gubbaadhaan dhufe keessaanis deemee ijoollee baay'een dubbisee fi haga amantaa koo an jabeessuu fi haga amantaa koo an kabaju waan beekaniif nam tokko natti dhufuu hin dandeenye. Hin dadhabne jechuudha, hin dadhabne bakka wantummaan nu gochuu dandeenye hin jiru jechuudha. Dhugaa Rabbii. Uffatuma uffata achi qabannee uffata sanii asin qajeelle asin seenne uffata kiyya uffata ishee achitti dhiibnee kiyya achitti dhiibnee qullaa gara Ajmaanii galle. Mana qabanne mana saniillee hin jijjiiranne. Amma deebinee manni keessa jiru mana jiru keessa jiru keessatti CID'n dhufee nu marsee wanti nun gooneen jiru isinii galee wantummaan nun gooneen jiru. Asitti waan baay'een ta'amee wanti baay'een uumamee ganaa asii fe'amee gara biyyaa biyyatti haa yaalamtu jennee gara biyyaatti galchine hin danda'amne jechuudha sunis.